Mucayyoon tun maal taate gizee naa agarte bishaanuma ceetii maal taate? Bishaanuma kana dhugdi gizeen ani itti dhufe aayilaandii lafa taa'u kanallee fuutee tamatti qabdi. Waa huqaan maree furguddee bara. Haalli bol jennaan harkaan narraa qabaa bishaan dhugdi gizee sana. Leesh. Waan asik didee jira kan bishaanii gad dabarsitee hin beeku. Eega amma asuma tetteessanii miti. Hogguu 7 8 dhuyde aayilaandii kana fixxee ka biraa fidde hogguu 7. Maa baare. Akkam ati nagaa? Nagaa galata rabbi. Hin raftu moo akkanuma normaala moo atiin tuquu akkami? Waa takka silaa amma dhalaan takka takka gizee raftee kaatee ni jijjiiramtii yookaan shubamtee kaatii. Hin raftu moo akkanumatti uumamara akkanuma jirta? Waay. Si barbaas gaafachuu jira wallaahi. Naa kalee irraa rafaan ture maal hin raftuu maaltu fide? Laafa jechuun ni ciisanaan jettee tuma wayi. Laa ni ciisanaan jettee wayi cimaan taa'aa ol taa'aa waan jiru. Laakka amma fakkeenyaaf intala dhalaa dhiisi ilmi dhiiraatu gidee ciisee kee yookaan fuula kanaaf furdotaa yookaan jijjiirama tokkoon kaa namni bakka ati qaamni kee noormaala achuma taa'aa maali garuu. Qaamni kee eessaa deema? Dawaa jirama. Laakaa jechuun namni takkaa bar gizee ciisee kee ni baha qabaa oguu takka yookaan ati bakka noormaala achuma jirta. Atillee normaal achuma jirta baay'ee. Sii na caala. An garuu na hiixachiisa malee. Akkanuma na hiixachiisa malee an waan ta'e hin beeku. Akkanuma na hiixachiisa. Akkam? Ati akkam? Maal itti habiibti? Ay nama dursaa jedhamu kun hin beeku baay'ee na jaalata. I don't know maal akka ta'e. Dumaashii bar hedduun si kabaji ijoolleen. Rabbiin nama kabajaa isaanii. Ati ka biraa nagaa qabda. Maara deemtee nagaa na gaafatta nagaa qabaani homaan jedhu kun nama jira. Bakka nagaa kee kanaan jaaladha. Nama sirna namaatu bara na jalaa sirroorrisu jiraami. Bakka nagaa kee kanaan baay'ee jaaladha waan ta'eef. No namni natti roorrise hin jiru ani. Garuu qoy waan takka na dhibe waan takka waan na dhibe firri kun eessaa dhufe firri diilli ammaan tana kanatti kasa fedhu kun eessaa dhufe duraan gara gaafa duraan eessa jiran. Gaafii gaafa guddaa namatti ta'u qoy ani kuni gaafaa yookaan waan biraa ta'e na jaalattanii no jalqabumarraa haa wal jaalachaa yaanu. Namni akkasii miti nama ifiillee yoo ta'e duraan irraa wal jabeessaa deema itti fufaa bakka by the way kan namaa gaafa firummaa dhagaa fira jettanii as horii hullee waan bareedaadha. Laa jechuun fira gaafa rakkooti jedhama masa amma fira gaafa rakkoo jedhamu kun fira gaafa burqaa. Firri garuma hunda jira. Gariin firii gaafa rakkoolee hin jira. Gariin yoo waa balleessite itti fakkaatellee firri yoo hin jiru. Baay'ee qo'e jireenya kanarraa ilma namaa kanatti maaliif fakkaachuun tummaa guddate fakkaachuu maaliif namni kun hundi akkas naaf fakkaatee bar duraan eegalaa waan laaqee laaqee yookaan dhuubbatee waliin bacalatee fixee bar akkas naaf fakkaatteetiin akkas je'e. Akkas na fakkaatteetiin akkas maa fakkii jala yaa namni kun. By the way Hamzaan maal jedhe? Hamzaan maal si fakkaata? Yaadni Hamzaa maal si fakkaata? Hamzaan maal yaadee maal godhe? Ashittii maal yaaddee maal goote? Wanti isiin godhuu deemtu maal si fakkaata fuula dura haati dhimmaatu osoo hin godhin. Hamzaan osoo hin godhin abbaan dhimmaa maa isiniif fakkaata? Fakkeenya kana keessaa ba'a. Haa. Ani dhugaa dubbachuu fi uummata kiyyatti xiqqoo isiin mafadheera. Because abdiin irraa hin qaban. Jechuun waan biraatiif osoo hin ta'in maa lolaniif maa narra lolaniif osoo hin ta'in sun immoo dasna jedheera dhugaa dubbachuudhaaf. Beektaa ilmi dhiiraa tokko gaafa si fuudhe fira si duubaan lolu yoo qabaate yoo intalli qabaatte intala san sodaataa deemanii. Even maatii gaarii yoo intalli qabaatte yeroo garii irratti intala tana miidhuu dhabuurra yeroo maatii isii inni sodaate intala miidhetu jira maatii gaarii irraa yoo ka fuudhu taate. So, normaaliidha. Anaaf normaaliidha. Garuu wal arrabaa fi walitti cicciruu kanatu gaarii naaf hin ta'in malee normaalii namni tokko faayitoo tanaaf godhu no intala keenya isa jedhu dhugaa suni waan nama gammachiisu anallee guyyaa gamtaa kana jaalatanii waan jedhu natti dhaga'ama. Garuu akka namatti darban ammoo hin barbaadu. Amantaa narraa dhabuun jira xiqqoo isiin aarsa dhugaa sitti. Aannan amantaa uummata. An dhugama waan isin saalfachiisu hin dalaga. Wallahi ani jechuun waan nama kiyya. Kanaan na dhibaa bara. Na amanuu dhabuun jara na dhiba. Ani nama waan isin saalfachiisu hin dalagu. Waan seeraan ala bare, waan sirnaan ala bahee hin dalagu. Akkuma Oromootitti illee, akka amantiititti illee waan Rabbi na dhoowwe tokko hin dalagu. Kana wanni guddaan hin targetu. Waan Rabbi na dhoowwe tokko hin dalagu. Urkaa. Dubra amanuu dhiifnee irra jirti yoo ijoolleen teenyaas jirti. Dubra amanuu dhiifnee jirraa jedhanii. No, ani uummanni akka na amanu barbaada. Na amana. Na amana. Gaariidha. Na amanuu bicha isin baasa illee. Maal kunoo bara namni silaa naman amanuu amma Hamzaan haadha faaxee kanuma haadha faaxee waa takka osoo irraan beena haadha faaxee kaayiroo fidee fuudhee kaayiroo fidee ashittii illee akkas godhuu deema bara ummata kana bara mee ani maali cinqiin isin haasoo hitan tun. Amma Kaayiroo deemu. Filaawarii tana guutaa gaa amma dafaadha. Kaayiroo deemu duruu karoora qaba. Kaayiroo yookaan. Ammas amma maal jedhan beektaa? Amma yoo dhufte maal jedhan beektaa? Fuudhee fide jedha. Yeroo tokko garee nama jalaa waan hin jiru. Dur karoora qaba ture Kaayiroo. Wallaahi Rabbi kana argu osoo si waliin baratin dura Kaayiroo. Filaawarii guuttanii abbaan amma. Kaayiroo fi Turkii visit godhuu karoora qaba. Biyya wayita hunda waan galuuf. Amma Turkii deema. Amma waa lamaa jira laa, waa lamaa jira. Kaayiroo yoo dhufte Kaayiroo fidee jedhan itti taphatee Kaayiroo fidee jedhan. Anis dhimmaan Turkii deemuuf hin qabaa. Komantiin namaa waan biraa ta'uu baattellee waan hin beeku. Anis dhimmaan Turkii deemuuf hin qabaa. Achiin wal agarra. Atis achiin Turkii deeme. Wallaahi warri na beeku na beekan. Durillee namni naga 800, 900 mana daawwataa akkuma 300 ta'a. Namni 500 haarawa dhufe. Namni 700, 800 dur na daawwatu sun akka an Turkii yookaan. Amma meeqaa si daawwataa jira? Yaada qabu duruu hin beekan. Sa duruu hin beekan. Wallaahi duruu hin beekan. Yaa jecha keessa irra tarkaanfachuuf osoo hin ta'in. Amma Kaayiroon kan deemuun na hadheessitanii jirtan. Turkii ammoo ima deema. Turkii zamuu nan deema. Ati Turkii deemtaa? Ee, ani Turkii dhimmaan deemuuf hin qabaa. Achuma wal agarree viidiyoo takka hojjennee fi ani si biraa deebi'a, ati achumaan Dubaay keetti deebite. Dhumate. Atillee. Mata ishee. No. Amma sii galee ani. Wallaahi amma naa gad dhimma Turkii jennaan maali jedhee yaadaara. Ani dur marra Turkii yaadu biyyuma jaaladhan. Musalsala isii kana sila laaluuf biyyuma Turkii jaaladha. Komantiin garagaluu bo'aa komantiin garagaluu oolte naa komantiin hanguma xiqqa garagalte asumatti. Namni asii kolfee Turkii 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 jennaan ani amma naa galee taate Turkii deemtu. Oh my God, I'm sorry. An Turkii dhimma biraatti hin deemu. Bashannanumaaf jedhe. Awoo bara Rabbi kaasee Kaayiroo ati nagamaan na bira dhuftee deemtu asii Kaayiroo fidee yomaarree godhu deema jennee na ilaa balleessan. Kaayiroon sila tikeenni Kaayiroo illee simpleiidha Dubaay irraa. Viizaallee argachuutti Kaayiroo wayya ture anaaf fa'a. Viizaa. Kaayiroo wayyaa bara garuu wanta sana jijjiiree sirreessuun oolu tokko jeeti haasawaa namaa qabbaneessee waan san sirreessuun oolu. Warri akkana useetuma iyyu kunillee booda sabbaree hogga inni maqaatti haala hojjettee dhuftee deebi'uullee numa jirata. Waan akkasiiti.